kita beektuu jirra yaamsa hooga heelee oromoota maraa yoo lubbuun jiraanne turullee wal gaarra akka dootti godhee na jehee na daraa. Arrayyuu jalqabii shama waliin gahii bara walaas gorii qamiseen kolayii mormor gamaa cahee wahii waan baraate dhibib dambi doolloo gidaamiif na jootte namuudhaan fedhee oduu isaanii dhabeeka hadaraa kiraafee. Imma fi akaaroo mattuudhaa fi gooree amsanaa qunnamii dagattee kan tarree malleen baadiyyaadha kayuu dadhabdullee hojii fi booranaa arsiidhaa fi baadee ganaa dubbisii ni gattaa'ee dhibaminaaf ta'ee. Baay'ee qabaa kita beektuu jirra yaamsa hooga heelee oromoota maraa dhiyootti injifannoon wal qunnamuuf jirra ja'inaatti himee hawwiif yaada garaa. Waanoowwan koo baay'ee galee biyyaa bee jiraachuu dadhabee bakka tokko ta'e Am jabuti Sudani rakkatu addunyaa cufannaa bini kadirmatu beekatu dhabamee akka bahee nafeeka dhabamee ni mufee. Gallayaa shiraatu nuti tuutti jaarri Oromiyaa guutuu keessa laaffarmaari Afamma kibbaaf bahaa fi dhiyaatti Awurooppaa fi Eshiyaa kanneen Ameerikaatti sabboontoota maqii hawwii waliin tuqiiqa dhimmimaan koo haqee.